Way, I miss you, I miss you too. Bukhara jimaa. Akkam eessa baddee harma guttee? Bukhara jimaa numan jira. Isa baddee ati Bukhara jimaa. Baddee akkam? Anuman jira yaa ma yaa zammee bar ni rafee bar ni rafee bar. Urjii ni urte. Hee? Urjii funyaan hanga kana urte rabbi sodaattu. Rabbiin hin sodaadha duuba maali kiyya qofaatu hin uramne. Hanga kana maalirraa urta? Zammaano wallaahi funyaan sirran qabaa bara dhugatti sirees. Wallaahi. Eenyurra qabu wallaahi haa murteessanii. Waa hedduun sirra qaban. Ati dubrummaa hin qabdu. Funyaan hin qabdu. Dubrummaa maaliif beekta kan hin qabne maaliif beekta? Eessa na agarta? Eessa na agartee akkamitti beekuu dandeessa? Kun walaa. Dhalaan Maaliif? akkasii iyyuu eegallaan hin qabdu. Dhalaan akka lallabdu hin qabdu. Eenyu je eenyu je waan taane naan jettee maaliif beekta dubrummaa kan hin qabne? An silaa qabaatte bardees na jaa. Anuutti na jama. Maaltu si kofalchise? Duuba naa jabaabtuudha. Dhugaa silaa qabaatte des na jaa. Akka nama gaggabu si goggoone. Garuu an garuu urjii urjii waan bira bulu. Mee? Hidhii xuuxamtes ni beeka allan xuuxamtee jirti. Aboo preso maal jechuu fedhe? Fi bareeddaa isa ganama ganama. Wallahi bakka das na jaan giseen fi qiyaaba bareede fitti an das na jaan. Bakka das. Haa kophaa raftan. Ee Dhalaan tun ajaa'iba qabdi. Amma kophaa raftee hirriba haati dasi jiru jira. Maaltu dasi? Wallahi hedduu akka malee akka malee siimuu hin danda'u. Oo, Dhalaa tana uummata xiqqoo gammachiisee jechuudha. Ati amma kophaa rafaa bultee amma hirriba haati dasi jira. Maaltu dasi nama jaa kophaa rafuu? Durummaa hin qabne na naanneessaa isaan. Tun hin qabdu tun hin qabdu. Guyyuma takka nama dubrummaa qabu hojii laafi seenee hin beeku. Duba anatu hin qabu sin jedhe malee urjii hin qabu sin jettetti. Hin qabdu ee naan jettee jirti amma naan jiru jirti. Ati maaltu si himsise hoo? Jirta. Wallahi ani hin himne bar. Eessa na agarteen jeeniin an dubrummaa dhabuu kiyya maaliin na beektaa jeeniin an nan beektu. Dhalaan dubrummaa hin qabne hedduu haasofti. Hedduu haasofti. Ta dubrummaa qabdus gin ammoo hedduu jira ta barre. Faafiin garuu faafiin garuu nama qabu na fakkaatti yoon qabanne hin waan qaamni ishii qalloo ta'eef hin ta'a. Baazuqaa miti akkatti taankii. Akkasuma jedhi na jajjabeessi thank you. Ani silaa yoo deemte iyyuu hin fedhu. Hin fedhu. No wallahi waarree buleen janaa kana ta'eef hin faafi dhuguman bana. Ani yoom jedhe? Ahaa isin maa waadaa guunne hikmaanii fi urjiin waadaa maan guunne? Urjii wannidha. Ni beektaa. Sanuu sanuu laal urjii dhaggeeffadhu waan 3000 ka kennuu qabu iyyuu waan xiqqaan osoo jiru waan guddoo kenneef waan humna tiyyaa. Ani amma cufee kannee dhufaan. Hayi. Tam kenne taaf. Oomee gattaa himee kijibduu si beekna. Warra halkan booru zammee wanni hundi narra booru wal beekna. Yaaboo akka dhugachofti. Wallaahi mijattu gowwa jalaan Geemii walitti baata. ergina. Hin beeyin hin beeyin hin beeyin geemii walitti ergina akka ishii si ergitu dhuftee ani sheeriin dhiiga dhaaba. Qabi qabi qabi. Salaatuu fi barfaa fi hanga salaa cufuuf. Oo si haa kennitu si haa kennitu qoy geemii na qorrataati si kennitee haa haa deemtu hin deemta. Wallaahi salaatuu fi. Qoy na qorrata geemiidha akkamitti qorrata eeyyuu. An dhuftee na kan itti jalaan jalaan deemu. Deemi salaatti na. Maa deemta ree haguuttu qoy haguuttu torban gee of qeera jira sababa gooti haguuttu qoy. As keessa kan nuun ta'u reemma. Yaa addunyaan Inta- tun nama waswaasti maal waswaasti faafi. Qoy qoy qoy. Daqiiqaa muraasa si hafe qoy hin deemta. Namni maqaa kana Kanuma mana itti keessa achi naannoo ta'u urjii. Dhuftee Hin hisaabu hin hisaabu tanan fudhadhu hin faafi hin fadhu. maal sii kenni ta'u ana bira mul'atu. Maal sii kenni ta'u ana bira mul'atu. Tuwa xiqqaa sannaa kan ta'u. Kakumsa dhii akkan jedhu san guuti kakumaaf 500 san chistaa. Guuttee? An fidaa siin Garuu Guuttee kan guutte asii ilaalaa bara kabajaa keetiitu das na jee kabajaa waan ati goote. Qoy asii ilaala. Ayaan zammaano wallaahi wabillahi Thank you. an safaataa siin hin fadhu ni beekta an safaataa siin hin fadhu Sababa wallaahi. jina jaalatta yaa obboleettii tiyyaa ofirraa walaafuu obboleettiin jeesa yaa ja Zammaano Kun si xiqqaate wallaahi wabillaahi an fidaa keetiin si ba'an. Hay. Haa urjii tana akkamiin godhe miyyoo tana wallaahi an onneen seente miyyoon tun. Wallaahi uu ilmaa kana moo kun bar waan xiqqaan jee bar. Guyyaa takka akkanatti Afi. oduu hin Daan beekne. giseen dhalaa Sin bareedduu harka sin dubbisuuf seene mute godheetiin jira isaan. Na qofa dubbi. Namoota Maaliif feetan silaa rakkinni feetaniif kun maal? wannidha. Dawa isheen nu ajaje qaamaan dhiqannee kaanis ulannee kaanis kaanis wanni adurra teenye diban. Saniif feena dubrummaa. Mana qayyarraa haasootti hin jiru baran. Ee dubrummaa wanni feenuufi akka dawaa isheen namaa kaan qaamaan dhiqadhu kaan gara dhugi kaan maarree godhi hajjaan san. Saniif feena. Maaliif feeta naan jettisa? Ati maaliif maaliif qabatte dubrummaa? Dubrummaa ani qabaadheef hin beekan biyyaaf. Waan nama dubrummaa hin qabne na naannessaa san. Tun hin qabdu tun hin qabdu. Guyyuma takka nama dubrummaa qabu hojii laafi seenee hin beeku. Duba anatu hin qabne siin jedhe malee urjii hin qabu siin jetteetti. Hin qabdu ee naan jettee jirti amma naan jiru jirti. Ati maaltu si himsise hoo? Wallaahi ani hin himne bar. Eessa na agartee hin jeeniin an dubrummaa dhabuu kiyya maaliin na beektaa hin jeeniin an nan beektu. Dhalaan dubrummaa hin qabne hedduu haasofti. Hedduu haasoftuu ta'e. Ta dubrummaa qabdus gin ammoo hedduu jira ta barree. Faafiin garuu faafiin garuu nama qabu na fakkaatti yoon qabanne hin ta'a. Waan qaamni ishii qalloo ta'eef hin ta'a. Baazuqaa miti akkatti. Taankii. Akkasuma jedhi na jajjabeessi thank you. Ani silaa yoo deemte iyyuu hin fedhu. Hin fedhu. No wallahi warree buleen janaa kana ta'eef faafii dhuguman bana. Ani yoom jedhe? Ahaa isin maa waadaa guunne hikmaanii fi urjiin waadaa maan guunne? Urjii wannidha. Ni beektaa. Sanuun sanuun ani urjii dhaggeeffadhu waan 3000 ka kennuu qabu iyyuu waan xiqqaan osoo jiru waan guddoo kenneef waan humna tiyya. Ani amma cufee kannee dhufaan. Hayi. Tam kenne ta'a. Oomee gattaa himee kijibduu si beekna. Warra halkan booru zammee wanni hundi narra booru wal beekna. Yaaboo akka dhugachofti. Ishii si ergitu dhuftee ani sheeriin dhiiga dhaaba. Qabi qabi. Nun ta'u amma. Yaa addunyaan tun nama osfaasti maal osfaasti. Hin behin hin behin hin behin geemii walitti ergina akka ishii si ergitu dhuftee ani sheeriin dhiiga dhaaba. Qabi qabi qabi. Salaatuu fi barfaa fi hanga salaa cufuu fi Oo si haa kennitu si haa kennitu qoy geemiin akka warra taati si kennitee haa haa deemtu hin deemta. Wallahi salaatuu fi Qoy na qorrata geemiidha akkamitti qorrata eeyyuu. An dhuftee na kan itti jalaan itti jalaan deemu. Deemi salaatti na. Maa deemta ree haguuttu qoy haguuttu torban gee of ga'eera gara sababa gooti haguuttu qoy. As keessa kan nun ta'u reemma. Yaa addunyaan tun nama osfaasti maal osfaasti faafi. Qoy qoy qoy. Daqiiqaa muraasa. Waan birootii wajjiba namaan naa ta'een. Maali? Eh? Maaltu hojii banama? Maal? Maaltu hojii banama jedhe? Maal ta'e? Gurri gurri si ulfaataati? Garan galche gurran gara galchee kaadde. Maaliif hoo? Dubbiin dhugaa tun tas jettii urji. Yaa. Wallahi dhalaan gisee dubru dhalaan dubrummaa qabdi hedduun haasofti. Bakka xiqqishoo haasofni suuta tasgabbii naamusa. Kun ammoo dhiif hoo mana hidhaati yaati. Ii maaltu mana hidhaati? Mana hidhaa maqaan dubrummaatii jira. Achitti ni hidhama. Ha? Achi hidhamuu feetaati maaliif akka feete dubrummaa kana gin? Maaliif? Na qofaa dubbi. Namoota Maaliif feetan silaa rakkinni feetaniif kun maali? Wannidha. Dawa isheen nu ajaje qaamaan dhiqannee kaanis ulannee kaanis kaanis wanni adurra teenye diban. Saniif feena dubrummaa. Mana qayyarraa haasootti hin jiru bara. Ee dubrummaa wanni feenuufi akka dawaa isheen namaa kaan qaamaan dhiqadhu kaan gara dhugi kaan maarree godhi hajjaan san. Saniif feena. Maaliif feeta naan jettisa? Ati maaliif maaliif qabatte dubrummaa? Dubrummaa ani qabaadheef hin beekan biyyaaf. Waan nama dubrummaa hin qabne na naannessaa san. Tun hin qabdu tun hin qabdu. Guyyuma takka nama dubrummaa qabu hojii laafi seenee hin beeku. Duba anatu hin qabne siin jedhe malee urjii hin qabu siin jetteetti. Hin qabdu ee naan jettee jirti amma naan jiru jirti. Ati maaltu si himsise hoo? Wallahi ani hin himne bar. Eessa na agarteen jeeniin an dubrummaa dhabuu kiyya maaliin na beektaa jeeniin an nan beektu. Dhalaan dubrummaa hin qabne hedduu haasofti. Hedduu haasofti ta'e. Ta dubrummaa qabdus gin ammoo hedduu jira ta barree. Faafiin garuu faafiin garuu nama qabu na fakkaatti yoon qabanne hin ta'a. Waan qaamni ishii qalloo ta'eef hin ta'a. Baazuqaa miti akkatti. Taankii. Akkasuma jedhi na jajjabeessi. Thank you. Ani silaa yoo deemte iyyuu hin fedhu. Hin fedhu. No wallahi warree buleen janaa kana ta'eef faafi dhuguman bana. Ani yoom jedhe? Ahaa! Isin maa waadaa guunne hikmaanii fi urjiin? Waadaa maan guunne? Urjii wannidha. Ni beektaa. Sanuun sanuun ani urjii dhaggeeffadhu waan 3000 ka kennuu qabu iyyuu waan xiqqaan osoo jiru waan guddoo kenneef waan humna tiyya. Ani amma cufee kannee dhufaan. Hayi. Tam kenne ta'a. Oomee gattaa himee kijibduu si beekna. Warra halkan booru zammee wanni hundi narra booru wal beekna. Yaaboo akka dhugachofti. Wallaahi mijattu gowwa jalaan Geemii walitti baata. ergina. Hin beeyin hin beeyin hin beeyin. Geemii walitti ergina akka ishii si ergitu dhuftee. Ani sheeriin dhiiga dhaaba. Qabi qabi qabi. Salaatuu fi barfaa fi hanga salaa cufuuf. Oo si haa kennitu si haa kennitu qoy geemii na qorrataati. Si kennitee haa deemtu hin deemta. Wallaahi salaatuu fi. Qoy na qorrata geemiidha akkamitti qorrata eeyyuu. An dhuftee na kan itti jalaan itti jalaan deem. Deemi salaatti na. Maa deemta ree haguuttu qoy haguuttu torban giyuuf ga'eera gara sababa gooti haguuttu qoy. As keessa kan nuti ta'u reemma. Yaa addunyaan Inta tun nama waswaasti maal waswaasti faafi. Qoy qoy qoy. Daqiiqaa muraasa si hafe qoy hin deemta. Namni maqaa kana Kanuma itti achi naannoo tana ta'u urjii. Dhuftee? Hin hisaabu hin hisaabu tanan fudhadhu hin faafi hin fadhu. Maal sii kenni ta'u? Ana bira mul'atu. Maal sii kenni ta'u? Ana bira mul'atu. Tuwa xiqqaa san naa kan ta'u. Kakum 3 akkan jedhu san guuti kakumaaf 500 san chistaa. Guuttee? An fidaa siin Garuu Guuttee kan guutte asii ilaalaa bara kabajaa keetiif desna jee kabajaa waan ati goote. Asii ilaalaa. Ayan zammaano wallaahi wabillahi Thank you. an safaataa sin hin fadhu ni beekta an safaataa sin hin fadhu Sababa wallaahi jina jaalatta yaa obboleettii tiyyaa ofirraa walaafuu obboleettiin jeesa yaa ja. Zammaano kun sitti kaate wallaahi wabillahi an fidaa keetiin si ba'an hay Haa urjii tana akkuma godhe miyyoo tana wallaahi an onneen seente miyyoon tun. Wallaahi uu ilmaa kana moo kun bar waan xiqqaan jee bar. Guyyaa tokko akkanatti Afi. osoo hin Laa beekne. giseen dhalaa Sin- bareedduu harka sin dubbisuuf seene mute godheetiin jira isaan. Kan ofirraa dadhabe. Mute godhe atillee. Mute godhu. Nattaasa'ee. Akkami nagaa qabdaa fayyaadha lubbuti. Isin gannaqee Yaadee kam jirtu? Anillee si yaadee. Haayi. Zammaano atis muus godhi. Maali jettaa? Dhagayi urjii dhalaan bareedduu nasiiban qabdu. Silaa mute godhuu baanne hanqammaa waliin dubbisnu agartee? Mucaa mucaa kasala kana hojjaase. Jarri bar raadiyoon haar banamee gadhiifame. Bananii. Wallahi dhalaan bareedduu. Yoo namni cufe malee hin Zameen cufamu. deemee Mucaa gabra kana ilaa gabra. Eh? Zammeen baana zammeen deemin jedheerra amma hanga amma dirqisi keenye. Eh, anillee deemuuf hin deema arsii argeetuman dhufe suman dubbise. Okay okay. Urjii maaliif hin seenee seenaa jettee Sin yaadaa lubbuuti. Guyyaa lama khaliifeerra. Anillee yaadaa. Wallaahi wabillahi sa'a lamatti hirribaa ka'itin sa'a sagalitti gizeen hirribaa ka'u sa'a la saddeetiif cinatti hin kee'u. Akkas. Zammee nagaatti wal agarraa. Dhaabbadhu gaa callee callaa'ee walitti dhaammanna. Ayyee. San booda gizeen ka'u hin seenne namni takka ati jettaa badheettaa namni takka hin seenne saniif hin firaayin har'a maqaa namuu seenuu kaayyoon qabu jee hirriiba deebi'e. Hirriiba rafeen firaa. Okay. Nama afur wanni taphanna nama dhiira takkaa fi dhalaa takka dhiira takka dhalaa takka boru inshallah. Ni ta'a. Inshallah. Inshallah. Gabri hin badin gaa callaa fi. Ayyee jimaanoo hin badu ayyee. Ayyee ayyee kasala. Ayyee jimaanoo hin badu. Wal agarra jimaanoo.